teessoo isaanii magaalaa Finfinnee kan taasifatan miseensota loltoota biyyoota garaagaraaf ministeerri dhimma alaa fi ministeerri raayyaa ittisa biyyaa haala yeroo Itiyoophiyaa irratti ibsa kennaniiru. Marii irratti qondaaltonni waraanaa hirmaatan haala Itiyoophiyaan irra jirtu odeeffannoo sirrii argachuu fi kan isaan gargaare ta'uu ibsan. Maricha irratti kan argaman loltuun Isuudin Paatrik Edontfit Itiyoophiyaan sodaa nageenyaa ji'oota muraasa dura ture jalaa bahuu isii fi mootummaan rakkina karaa nagaan furuu fi ifaajaa jiraachuu sirnaan hubadheera jedhan. The armed forces. Mootummaan odeeffannoo jiru akka beeknu nu taasisuun waan gaariidha. Odeeffannoo mootummaan nuuf kenne bal'aaf odeeffannoo walii galaas hubanneerra. Haala rakkisaa Itiyoophiyaan ji'oota muraasa keessa turteef keessaa baate irratti mootummaan rakkinoota jiran karaa gaariin furuuf yaaleera. Tarkaanfiin mootummaan karaa nagahan rakkinoota biyya keessaa hiikuu fudhataa jirus dinqisiifataniiru. Loltuun Awustiraaliyaa Andreew Gilbiraat ibsi mootummaan yeroo yerootti kennu dhugaa fi soba adda baasuuf kan isaan gargaare ta'uu dubbatan. Odeeffannoon sobaa karaa TPLF'n tamsaafamaa ture nama baay'ee kan dogongorsee ta'uu eeruun odeeffannoon mootummaa waan sirrii beekuuf nu gargaareera jedhan. Ibsi mootummaa odeeffannoo sirrii hawaasa addunyaa biraan dhaqqabsiisuuf kan gargaaru ta'uus himan. In Addis Ababa, we've been unable to travel to the regions. Loltuun magaalaa Finfinnee jiru kana dura iddoolee waraanni itti mudate itti socho'uu hin dandeenye dhugaa lafarra jiruu fi isa sobaa adda baafachuuf rakkannee turre. Odeeffannoon mootummaan kennu ammoo dhugaa lafarra jiru akka hubannuuf nu gargaara. Odeeffannoo dhugaa hawaasa addunyaa biraan gahuu irratti rakkoon cimaan tureera. Sababa kanaan odeeffannoo sobaa karaa TPLF'n tamsa'uun odeeffannoo dhugaa argachuuf rakkannee turre. Dura taa'an waldaa loltoota biyya alaa teessoo isaaniin Finfinnee taasifatanii fi loltuun Naajeeriyaa Kolonel Emeka Akaaliiro ibsa kennameef irraa dhugaa hubachuu dubbatan. Miidiyaalee tokko tokko dhimma Itiyoophiyaa irratti odeeffannoo sobaa tamsaasaa turuun dhugaa jiru haguugee ture jedhanii amma waan sirrii hubadheeraa jedhan. The briefing was very enlightening. We were informed on what the situation is now. Ibsi nuuf kenname ifaaf haala amma Itiyoophiyaan irra jirtu akka hubannu kan gargaaredha. Odeeffannoo baay'ee arganneerra. Kana dura odeeffannoo sobaa baay'eetu ture. Ibsi amma nuuf kenname garuu dhugaa jiru akka hubannuuf himbaasiiwwaniif dhugaa jiru akka dabarsinuuf akka irratti mari'annuuf nu gargaara. Mariin biyyaalessaa taa'amuuf akka jirus odeeffanneerra. Kun tarkaanfii gaariidha. Haalonni rakkisoon turan to'annoo jala oolfamuun tasgabbiin argamutti gammachuun nutti dhaga'ama. Himbaasiin keenya hin qophoofne ture. Hojjettoota keenyas Itiyoophiyaan baafne wanti addaan turre. Loltuun Awustiraaliyaa Andreew Gilbiraat iddoolee ji'oota muraasa dura keessa socho'uuf sodaa uumaa turan yeroo ammaa nageenya amansiisaa waan qabanii fi haala gaarii uumuu ibsan. The Ethiopian Defence Force has done an outstanding job of ensuring the safety and security of people in Addis Ababa. Haalli raayyaan ittisa biyyaa magaalaa Finfinnee biyya akka tasgabbooftu taasises baay'een ajaa'ibsiifadha. Raayyaan ittisa biyyaa ji'oottan darban hojii boonsaa hojjechuun amma haala tasgabbii qaburra ga'ameera. Haalli nageenyaa guyyaarraa gara guyyaatti jijjiiramaa dhufaniiru. Iddooleen dura socho'uuf nama rakkisan amma sodaa homaan qaban. Haalli mootummaan odeeffannoo ifaan kennus kan ajaa'ibsiifatamudha. Loltoonni biyyoota isaanii bakka bu'anii Finfinneetti argaman Itiyoophiyaa waliin wal deeggarsa dinagdee fi hawaasummaan akka hojjetan ibsaniiru.